Tilmaama maal inni jettan? Yalla fidika tilmaamaa jiran. Baay'ee. Kompiitara kuni akka aadaa Arsiitti. Amaanaa keessan fidee biraan ga'een jira. Amaanaan keessan ishigiidhumaan jechuudha. Ittiin isin haasofne waa tokko ittiin hin jenne akkasitti. Dhufaa jirti. Chap. Mushurraa jedhanii waan biraa yoo na kennan yoo na fidan ammoo hadha wal fidna. Sanuu dubartoota feemisoota keessaa takka jedhanii akka an godhan hin beeku, hin qaraayisa moo hin beeku an. Dhibeeraan. Qophaa'aa maal inni jettan tilmaamaame? Maal inni jettan? Maal inni jettan? Maal inni jettan? Maal inni jettan? Tilmaama maal inni jettan? Yalla fidika tilmaamaa jiran. Baay'ee. Kompiitara jedhanii maal jedhanii, yalla isin barsi isin agarsiisuuf. Baay'ee. Ah, asitan bana. Sitti ban. Laala sitti banuun hin ta'u. Banuun hin ta'u. Sitti banuun hin ta'u. Maaluma qoy. Banuun hin ta'u. Hadha maaluma qoy. Laa. Harka keetiin fuudhee fi akka pirezidaantii biyya Keerootti amaanaa jarri Qaasim natti kennan maammeen faan obbolaa jaraatii waliin ta'uudhaan maqaa jaraa yeroo biraa ibsuu danda'u, amma ibsuu danda'u kunooti. Allahu Hunda isaanii tokko tokkoon tagarsiisiiti. Kennaan tokkoo miti jara kenna. Tokkoo miti. Takka jedha. Takka jedha. iPhone 17. Lama jedha. Samsung 25. Sadi jedha. Silkii amma baay'isan ka Elon Musk baase ka hawarratti xalabu san. Kana hunda warri Dubaay, Qaasim Faanti, Maammeen Faanti, ijoolleen Dubaay, warri abbaa keessan yaadattanii silkii caalu maali silkiin dhuguma? Tokko nuuf banamu. 25 kun tokko haa banamu, yaadattan mee Samsung 25 ol abaabaa kennaa ilmaan keessaniiti. Kennaa ilmaan keessaniiti. Jazakallahu khairan. Dubartiidha. Faataa galatoomaa. Garsiisa. Barakaa isin haa godhu bakka warra Dubaay si haare. Ulfaataa galatoomaa, marri keessanuu galatoomaa, haqiiqaan Bana agarsiisa, ilmaan bana. ta'uun kiyya keessan hin gayaa. iPhone hin bannaare. Tana bana. Bismillah. Yoo bani lama shaapa. Oya. Ani waan akkana waan qaqqaalii kana hin beeku. Banu. Waan kana hin beeku. Kenni bakka. Hin jiru biyya keenya nuroo guddinatiidha. Nu kara bananiin hin beeku. Kenni bakka dhan banaafsis. Eessaan banan uyool? Oh, mee bana. Hin beeknu waan akkana. Mubeetti Fuulii kenni. 5,000 malee yoom takka silkii $5,000 arginee beeknan. Mubeetti kenni, mubeen banee beeka. Oh, mubee beekaa? Itti kenna, itti kenna. Na jalaa badee nanan hudha qabadhe bar. Dubaay isa rabbi na haa geessu. Ayyee, banameera. Bismillah, kunoo bukkeedhaanis waan citu jira. Abshir kutis. Haarawa Ta'uu jedha. isaa laaliiti. Silkii haarawa ta'uu kanaan beekan jedhan Dubaayitti. Suba koora simaan beekama. Asitti illee akkana. Asitti illee asuma. Garaacha kana daamurani? Asiin illee. Haadha ta'uu mallattoon isaa tana lamaan. Kana lamaan. Okay, kanan qabnu. Kanan qabu yoo haara taane. Ofiin baacu. Baas. Oh, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Oh my goodness. Allahu akbar, baba baga gammadanii. Allahu akbar. Mubee atillee amaanaa. Galatoomaa, ulfaata, jazakallahu khairan waan jedhu hin beeku. Bismillaahi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haga namara dadhabuullee hin turre. Yoo namni waa akkana naa ta'u ammoo waan dalagaaru tana waan na jalaa baddu na fakkaatti. Ammas uuma tanaaf dalagellee obsee allee wanni akkana baay'ee nan gammachiiftullee uumaa kiyyarraa ilmaan tiyyatuun quba na qabdi. Kama uumaa hin qabne namaa kennutu na gammachiisa jiruu tiyya keessatti. Walaakin kennaan tun kennaa jaalalaati. Kennaa abboomaaf ilmoomaati. Obboleeyyan kiyyaa an maqaa isaanii marallee beekuullee baadhu. Obboleeyyan jamaa irraa bakka bu'anii waan kana eenyu jedhan Qaasimii fi Mubaarakii fi obboleessa kiyya Maammee Ajmaanii. Galata rabbiin jazaa keessan isinii haa kafalu. Duniyaa teessan keessa rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Ijoollee keenya warra ammoo isin waliin waan kana irratti hirmaatan mara isaaniitu duniyaa isaanii keessa, umrii isaanii keessa, jiruu isaanii keessa waan isaan hawwan guutuu rabbiin isaanii haa guutuuf, rabbiin walitti isinii haa qabu. Duniyaa teessan keessa rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Galatooma, ulfaadha. Dheengadda dhibee kiyya jabduu irratti na dhaqqabe obboleessa kiyya Maamman Nuuri. Maamman Nuuriin illee rabbi jazaa isaa haa deebu. Ulfaadha, galatoomaa, waan jedhu hin qabu, afaan tuna hanqata. Meetaan doktorri narraa waan jedhu narraa galatoonfadha. iPhone hin banna. Isi isi. iPhone haa banamu. iPhone haa banamu. Eh? Doktor koo iPhone gizee haa banamu moo akkam? Gizee tokkicha hunda jalaan banin kaa kilinika lamaa kaa'u. Akkana iccitiidha. Eeywa. Kuni amma iPhone dha. iPhone dha. Kun immootu. Ka ittiin imoo keessatti imo miti. Sorry, sorry, sorry. Okay. Wallahi ijoollee keenyaa Rabbi isin haa kabaju, kabajamaa, ulfaadhaa, ulfaadhaa. Rabbi warra umrii isin haa dheeressu. Rizqii halaal malee rizqiin haraam isin gaxxamini. Gaafa namni waan kennatu dhabellee isin waan kennattan hin dhabina. Ulfaadhaa, galatoomaa, Rabbi isin haa kabaju. Guyyaa balaa Rabbi mana isin hin baasini. Guyyaa rizqii Rabbi mana isin hin oolchini. Tikka ofii keessa Rabbi isin haa jiraachisu. Amiin. Galatoomaa, ulfaadhaa, baaballeen hin gammadan ka gammadaniituma kana caalaa waan amma maashaallah tola kursii galsiisa qoya malee haa ciisu. La la bishaa jetta la. Eema akkasi isinii galee hundi kenna yoo barbaade akkatti illee kenna. Bari. Sagaleen hin dhaga'ama ummata? Nagaama. Hin dhaga'ama. Amma kuni akka aadaa Arsiitti ka Mubaarak kenna kuni uffata abbaati. Gaabii jedhaniin. Oromoon immootu kennuma san irraa as fudhattee, kennuma san irraa as fudhattee, kennumarraa as fudhatteetiniin uffata abbaa gadaa jettiin. Si galee soddaan sodaadha. Soddaan wayyuu kana abbaa kee durii soddaa kee amma ka ati Dubaa irraa nyaadhu dhugu jettee faadhee fiddeeftu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Uffise nutti itti uffatini akkuma yerooti karaa waan deemaa jirruuti uffata kabajaati. Masha Allah. Imaana Kabajni sirra haa imaana bulu. uffadhu, Rabbi barakaa si haa uwwisu. Rabbi imaana si haa uwwisu. Amiin. Barakaa Rabbi si haa uwwisu. Amiin. Waan hawwite Rabbi si haa guutu. Amiin. Rabbi wali si haa qabu. Amiin. Uffata akkana namni guddaan wanni namaa bituu fi ergaadha malee uffata arganii jirtan isin argaa yoo isinii waa kennu waan gammadu ergaa achi keessa isinillee kan namni biraa miiliyoonaan isinii bitu caalaatti xixiqqoo itti gammaddaniif ergaa isii keessa jirtuu fi tanuma Allahumma salli. Amiin. Waan isitti qabna. Egaa kabajamtoota jaallatamtoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Wallaahi Rabbiin gaafa cabse akka tokkolchu isatu beeka. Gaafuma abbaan irraa fudhatu Baabaa Sheek Raadii Rabbiin biyya Ijipti keessatti naa kenne. Yaa Rabbi, maaliif dur waliin barre ka jedhu wayii natti dhagahama. Alhamdulillah, immoo haguma waan irra na jalaa hidhisetti Rabbi immoo bakka naa buusee naa kenne. Kunoo gaa yoon biyya kanaa bahee turee deebi'ee ergaadha. Beektu? Gaaf tokko waa wayii yaadadha. Anaaf aslii wal lolaa turre. Anaaf aslii wal tuttuqaa ture. Dursanii beeku isaan. Amma waan ta'e wayii ana na waamanii, "Kottu, bakka kanaatti jabaadhu, sin barbaada," naan jedhani. Aslii anis, "Bakka kanatti si barbaada, kottu," jedhani. Wal nu agarsiisan bitan. Walitti nimni ammoo jara lamaan bee. Garagara. Walitti nimni. Jaarsummaa akkana takkaa tettanii beektu. Walitti nimni isaan bira tola argine yeellaani achumaan jaarsummaa araarama kana godhaa hin jenne. Waan ta'e bitanii nu kennani. Innaa Wallahi nammoo ilaa asumarraa warri hawaasaa illee dhageetta, waan jara tana jaaladhe guyyaa san achi dura waamee illee hin beeku. Jaratu wal dhabde obboleeyyan. Yeroo dheeraa yoo dubbatu Dr. Asliin Feeranis. Mubaarak nama hunda caalaa hiriyyaa kiyya jedha. Mubaarakis akkasuma. Waan ta'e irra wal dhaban. Wal dhabanii miidiyaa irra dhagee. Amma maal godhee, koottaa jedhee waameen hin dhufan. Dhufnaan nallee reebbatanii duraa Mubaarak na biraan ba'ee Asliin duubaan dhufe. Maal abbaa isaa ta'e na bira wayii gadoo ta'e ta'uu hin danda'amu jedhee wal ofeetu reebbate. Kunillee nama laalaaf ta'u reebbatanii Rabbi isaan haa kabaju. Wallaahi waan biraan jenne achi dhaqee maal inni humbaabaa naan jedhe Asliin araara keessan lamaan umrii tiyyatti hadha namni suufa naa bite jedhe, suuf birri xiqqoon bitee fi baran birri xiqqoo takkaan. Wallaahi Asliin gammachuu gaafas gammade akkas Mubaarak baay'ee tokko irraa gammadee. Kanaaf galatooma, ulfaadhaa, kabaja nuu qabdanii, kabaja diinii qabdaniin isinin jedha, Umurii jazaakumullahu keessan Rabba dheeressu, Rabbi Amiin, yaa fayyaa Rabbi. keessan guutuutti Amiin, nuuf haa amiin. deebisu. Allahumma amiin. Baabaa Rabbi fayyaatti akka deebisu du'aa ilaa kadhaa fi abbaa keenya hagan dhufeen argee deebi'ee immoo kun anaaf waan guddaadha. Kabaja na wajjin deema, bakka hunda na wajjin deema. Warri Dubaay egaa dhufaa jira abbaan Gadaa. Abbaan gadaa keessanii kana booddee abbaan gadaa inni namni biraa sinii filatu hin ta'u. Sababa Sheek Riyaad. Sababa filatan malee ta'u. Akkasumas warri Dubaay mobaayilii koo kana kenni. Cufee kee hin banna. Kenni isa kana cufnee sagantaa kana. Okay. Warri Dubaay. Warri Dubaay jirtu, Qaasim faan jira. Yoo Qaasim hin jiraanne, please waraabaa biraan naagaa. O Doktor deebisi. Qaasim. Ijoolleen moderator warra mubbee maqaa waamu barbaada galcha. Maammee. Ijoollee moodiisara. Maammee. Maammee Ajmaan yoo jiraatte, Qaasim Arsii yoo jiraatte, Qaasim Horoo kana. Qaasim Arsii, Qaasim Arsii, Maammee Jimmaa, Maammee Ajmaan jechuudha. Yoo jiraatan jara lamman gahaadha bakka bu'anii. Gaa waan ta'e wayii amaanaa wayii natti kennanii Warra jirta intala Qaasim. kennan. Abaabaa darbachuu danda'u jarri. Warra intala kennan baba. Warra intala kennanii. Warra intala Mubaarakitti baba kennan. Qaasim Arsiitii fi Maammee Ajmaan yoo jiraatte. Qaasimii fi Maammee yoo jiraatan. Qaasim Wannoon hin kennine eebiin kun. Hin barre wallaahi Qaasimtu beeka. Qaasim Egaa yeetaa. viidiyoo waraabaa biraan naa gaaga. Intala biraan ga'eera. Ittiin iyyuu naasofne an. Eebii Qaasimitti dawwala. Qaasimitti dawwala. Qaasimitti dawwala. Rabbin naa argaa. Intalaan kilmaa tokko wala kilma. Kilmaa tokko naasofne. Garuu baabaan maaliif suufa uffatudha? Maal kolfitan? Gammadan Ishigii. Gammadan. Eeshi. Dhaga intalli ishigii ittiin naasofne rabbin naa argaa. Ishigii ta'uu maaliif beektan? Sun maalan beeka. Waan hin jiru. Yeroo aadaa dargaggeessa oolu waliin oolu dargaggeessa nama goota. Ittiinis hin haasofne, ittiinis qaldii wayyuu ittiin hin qallanne, akkuma Dubaayii Qaasimii fi Maammeen Qaasim Arsiitti naa dawwalaa ijoollee saahiba kosan. Qaasimii Qaasim Arsiitii Yookaan Maammee Ajmal yoo jiraatan Maammee Ajmal. Maammee Qaasim Arsiitii fi Maammee Ajmal. Ilaali mee gasti keessa hin dhibamu. Dafa. Namuma lama erga ta'e Jamal Mustafaa jedha. Qaasim Arsii kana. Qaasim laala Qaasim miti Qaasim. Qaasimii furdaasanii. Ka gaafa ga'ee biyyaa leencanaa kenne. Eeyyee. Kamitti dagattaati. Eebii waamaa Qaasimiin abaaboo kennuu danda'u jedha dhiisi. Kamatti ilaalla dhiisi hin barbaadin. Abaaboo kennuu danda'u. Hin jiru bakka. Gadaa roostoraantii ruuzoo nyaatu tanuudha. Obboleettii koo hin jiru miti. Qaasim Arsii hin jiru bakka hin jiran gattee fi viidiyoo fuudhaan jira. Egaa obboleewwan koo Qaasim Maammee. 3000 guutaa intala laaluu warri barbaadan 3000 guutaa. Obboleettii koo. Nama 300 laa. Wanta siin haasa'e jira. Nama 300. Amaanaa namaa. Nama 300 isin hafe 3000 guutaa dafa. Intalli dhufuu fi bakka Qaasim jiraata jiraachuu baate. Intalli baabaa dhufuu fi 3000 guutaa. 3000. Maja farantu barbaade kenna. Dafa. Kan dawwala. Itti dawwala. 3000 irratti mala isin agarsiisu. Wallaahi yoo isin 3000 hin guutin isin agarsiisu kakadheera. Ababaa guu onnoo godhaam. Ababaa xaqxaq godhaa akka waariyaan isinii bahu. 3000 yoon guunne isin hin garsiisu. Kakadheera garqa. Isinitti hafe. Maal na galche? Maal na galche? Inni ababaa tuttuqaa akka waariyaan isinii bahu giiftii yoo kenname akkasitti ol ba'a isin. Ababaan tuttuqaa. Nama 200 fida. Hin fiddan taanaan fida. Isaan iyyuu agarsiisuun fedhan asran. Agarsiifachuun barbaadan isaan kadhataarra. Maammee. Jabaadha. Gastii asliira kottu jabaadhuuti. Gastii asliira kottu jabaadhu. Jabaadha. Akkas osoo duduraati iyyuu harkaan gattaa'uu baattanii silaa yoona kuma isinii gale. Shuftu. Kanaaf taap taap godhaa koppilinkii godhaa waa kennaa isin hin jennaa bara. Isinii galee kura baariyaaliin bahe nama 100 isin. Qaasimitti dawwali gastii asliiratti kottu. Manatsirii. Diyaaspoora thank you akkasitti harkaan deemaa baariyaaliin isinii argitanii 3000 galatan. 3000 taa'e isin egaara. 3000. Qaasimitti bilbilaa kottu.